Jibbanni isaa guddaan san. Intalti shiftoomte maal jibbitiin? Dubra Islaamaa kana jibbiti argaa. Maaliif? Dubri hundi fashalee akka isii san akka ta'uu feeti du. Yookaan gandini waqasa haati. Hunoo intala baluu laaltu jedhanii. Intala baluu tanas xuluq irraa gootee akka ofii san godhuu feeti. Akka haati isiin komanne galgaluu. Maal wayyaa na qofaa hunoo abalus warri baluu dubra wajjuma jirra. Ani kophaa maal cinqita ummaa akka jettu barbaadde du. Kana waggalaabe. Isin hin gowwoomsin dubri sun du. Ani biyya keessa deemee laalee magaalaa takka dukkaanni 9 wali aanee ka dubartiiti tokkicha qofaa ka uffata dhiiraa keessa jira duuba. Isaan wanni fi dhaadheessuudhaaf karaa namni hin beekne mana kana amma manuma kana wanni yoo sii tolchan jiibsan kana Karuma ati hin beeknee waa san irra godhan. Kanuma yogguma xiqqoo bubbulte eegaa adda galte intala takka faa jala dhaltee guddifte mana kee agarta dubaati. Tooftan dalagamaa deema. Maaliif shi'aara yoo mallattoon isaanii bakka ijji ijaan agartu hunda akka mallattoon sun jirtu barbaadan. Nuti immoo ibaadalleef hin goone haqiiqatti lafa firaasharra yoo godhame numa afatte haa ta'ullee Wayta waa bitannu wahuma fedhe haa ta'u akka gaarii qulqulleessinee laaluu barbaadna. Nabi sallallahu alaihi wasallam huccuu akkasii ni ciraa jette Aishaan tu. Aishaan ni ajajje namittii san ni gorsite ni sirreessiteef duuba. Akkana ta'uu nu barbaachisa. Gaaf tokko Aishaadhaan intalti takka anna imra'atan talbasu na'ala kophee dhiiraa sandalii fi kophee dhiiraa tana uffatti jedhanii intala takka Aishatti himan. Faqaalat La'ana Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam, Nabiin keenya ni abaare, Arrajilata minan nisaa, dubartii dhiira fakkaattu jee. Aishaan akkas jetteen. Maaliif uffatte jetteen loltee irraa dhoorkite. Qaceelloon laalaa bakka kana. Zamana jirruu fi haala keessa jirru laalaatu. Nabiin aleyhi salaatu wassalaam dhiira dubartii fakkaattu ni abaare. Dubartii dhiira of fakkeesstu ni abaare. Uffata keessatti, adeemsa keessatti, waa hunda keessatti dhiira dhiira massaltu. Dubartii san ni abaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin rahmataa fi jannata saraa Rabbi si haa fageessu jedhe. Dhiira immoo dubartii fakkaachuu deemtu. Uffata keessatti, adeemsa keessatti, sagalee keessatti. Dhiira dubartii fakkaachuudhaan uf dadqitu ni abaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dubartii huccuu dhiiraa uffatu. Dhiira huccuu dubartii uffatu. Hunda ni abaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akka gaarii uf eegaa dubra kiyya. Yeroo keessa jiru laalaa. Isinirra isintu narra beeka rakkoo tana. Akka gootan wallaaltan malee. Rakkoo dukkana halkanii fakkaatu tana keessaa diin eeggatanii diin qabatanii fuula Rabbii deemuun dubbii jabaadhaa beeka. Dubra hedduu jira ka shiftoome beek. Gowwallee na godhuun fedhin. Dubra shiftaa ta'ee hayaa fi kabajaa ummatarraa bahee hayaa fi kabajaa haadha ofirraa bahee qajeelloo laala. Kabajaa silaa naannoo ufii naannoon teenya kabajaa itti guddatte sanillee cabsee daangaa amantillee cabsee dhiiree ta'e dhiiree jedhanii ufiin dhiiree jechuudha. Kanuma kalaame ufiin dhiiree jechuudha. Silaa humna dhabde malee uumaa rabbii sanuu jirjiirtee dhiira ta'uu tafeetu tuulaadha shamarran keessa akkasi katabe naa seemaa. Daangaan dubri kun cabsaa oolu kun daangaan shamarran mutamarrid shiftoomte tun daangaan isiin cabsaa deemtu kun isii qofatti hin gabaabbatu. Dubra obboleeyyan sii kamana san keessa jiru dubra oollaa hundarra dhiibbaa fida. Hayaa fi kabajaa cabsanii dubri sodaa takka malee dhiirarra hammaate. Yeroo kana keessatti uffata dhiiraa uffachuuf dubartiin dubri tattaaffii godhu dhiirti akka gara hin qabne obbo aaddee jedhanii obbo aaddee ni beektaa yoo laalte obboodha ammoo aaddeedha adeemsisaatu kana kanaami hee miskiina wallaahi fashalee gurratti illee waa kaayatee shiitaa fi diriyallee kaayatee beek maaltu kana godha dhiira shiftoomte aadaa fi kabajaa abbaa cabsite adeemsa amantiidhaa cabsitee shiftaa gaaraa taate rabbi shiftoomte Oduma magaalaa keessa jirtu shiftaa taate. Dhiira tana qabnaa, manumaa qabnaa, ilma keenya, ilma keeti, obboleessa kiyya, obboleessa keeti. Kanaa wajji qabsaawaa deema. Irra aduwwiinsaa. Waan ati uffattu kanaa isatti xilaata. Ciniinnadha, sabbara, kabajaa fi ulfina irra sabbara. Sabrii malee hin ta'u. Sharafa eeggatuun, kabajaa eeguun irratti ciniinnatutti haajama. Ciniinnatanii fuula Rabbiitiin deemuu nama gaafata. Intala kophee dhiiraa uffatu san Aishaan akkasitti al-amru bil ma'ruuf dubartii irratti dirqama. Dogoggora garte sirreessuu qabdi. Gabrittiin Aishaa takka Aisha irra seentee yeroo hajjiidha, "Yaa ummal mu'miniin," jetteen Aishaadhaan. "Yaa haadha mu'mintoota, carraa argadheetiin beeytiin hoggu torba xawaafee hoggu lama Hajarul Aswad dhungadhee," jetteen gabrittiin sii dhuftee Aishaan. "Carraa argadheetiin Ka'aban xawaafee Hajarul Aswad hoggu lama dhungadhe," jette. Maal jetteen Aishaan? "Laa ajarakillaahu, laa ajar, Rabbi sawaaba siin katabin," jetteen. "Rabbi sawaaba siin katabin," jette. "Dhiiran rakkiftee dhagaa san dhungattee ati," jetteen tu. Ree bakki sun bakka rakkooti, gizee hunda banaan qabdu. Dhagaa saniin dhungadhaaf dubartii qofaa miti, dhiirtinis dhiibbachuu qabdi humnaan. "Rabbi sawaaba siin katabin," jetteen. Dhagaa sani dhiibbattee dhiira wajji waan san dhungattee dhufte. "Salaammattee yoo bira dabarte maal taata?" jetteen Aishaan. Gorsa godhaa turan. Sirreessaa turan. Akki kun dubra keenya keessa jiraachuu qaba. Hujii dubra keenyaa ta'uu qaba. Waan ajaa'ibaa. Waan gaafa dursan ni jirallee ani hin beekne. Wa ankarat, Aishaan dubartii irratti moromte. Waan dubartiin fuula dibattu kana. Ee miskiin, maaltu jira hoo gaafa san yoo hargiisa taate malee. Kanuma kana yaa Aishaa teenya. Rabbi sirraa haa jaalatu, ati hargiisuma faa yoo taate malee gaafa keessan maaltu jira yaa Aishaa? Nuti duulli amma nu godhame dubraa fi jaartis. Ee miskiina wallahi. Dukkaanni kopha baname kophatti. Ee miskiina wallahi. Kopha takkaa duniyaa irratti ati dukkaana wahuma fuula diban qofaaf dukkaana kophaa banamu. Mee ati alama kana laali. Isin Afrika moo Afrikaa mi? Maal jettan? Amma Afrikaan tun yoo waa dibanii mi barmeela keessa dhaabbatan. Akkana wagganaabe. Mee dhuguma isin ijaa. Barmeela naqanii keessa dhaabbatu. Afrikaan tun ni jirjiramti. Ee miskiina wallahi. Barmeela guuttee asi keessa dhaabbate. Maal godhuu barbaadna? Wama barbaadnu kana dhibe. Aishaan guyyaa tokko waan fuula dibatan moromte. "Yaa ma'shara nisaa, iyyaakunna wa qashral wajhi," jettee bara Aishaan. Aishaa teenya zaman amata 1440 meeqa. Sa gaafasillee wanni kun numa jira. Hamma magaalaa teenya duule. Eessaa nuu dhufe ni beekta? Ee miskiina wallah. Warra qaama naggadu. Warra qaama hojjetu. Hojiin isaa qaama khaadimal jism. Dubartii Rabbitti hin amanin. Dubartii kuffaaraa ta satrii hin qabne. Dirqama qaamni wanni qullaa waan qullaa deemtuuf waa itti dibuun dirqamatu. Akkasi beek. Miskiina wallaahi. Ani bar nama biyya hunda beeku bar. Nama gowwaa, jaarsa gowwaan seeyin duuba. Kana abbuma keessan galaa gowwomsaatu. Abbaa keessan gowwomsaa. Rabbiitu gowwaa godhe sanii gowwomsi deemi. Gowwomsi. Ani immoo na gowwomsuu hin dandeessu. Warra qaama tajaaju, qaama kaaddamu, umrii isaa qaama kaaddamu. Ka uffanni isaa gubbaa gad ciramee dhumee, jalaa ol ciramee dhumee, jidduu tanatti waa xiqqoma hafe horii uufan gisnu. Warri kun dirqama qaama kana waa dibuu qaba ganamuutu. Yookaan miilli qeensarraa ka'ee ilaa mudhitti adii taatu. Satriin hin jirtu. Dibi guyyuu. Dukkaana sagal. Si sobuuf himi beek. Dukkaanni sagal dukkaana akkana waliin dhaabbatu. Sagal huccuu dubartii qofa. Tokko qofa akka dhiiraa keessa jira. Maal jechuudha aalamni kun? Aalama kuffaaraa kanaatu duula isaa san nutti as facaasa duuba. An bar isinillee gowwoomsuun fedhu. Qilleensi waliin banaadha. Qilleensi cufaami. Moodeelli guyyatti dhufu haxxis jennaan Dire Dhawaa kana jiratu. Humna dhabnee miskiin gizee garii miskiinummaan gaariidha. Humna dhabnee namni akkuma humnaaf irraa godhe malee silaa namni kun hundi maraatee hori'a. Katabinaa siima kanan dogoggorini. Warri shiishaa magaalaa bitachuu dadhabe birciqqoo shiishaa san babbareedduu san. Maal abbaa sii bareettiimi. Birciqqoo san namni bitatuu dadhabe dulloonni buqqee kalee tanaan uree dulloonni buqqee ree qaqaqa wama qabaniin kafaran gaa wama qabaddee jallattaa beek wama qabaniin jallatan hanga jallinni hanga humna abbaati miskiina wallah jallinni hanga humna abbaati ka sijaaraa waan bitatuun dhabe taraa san taa'ee kushaara maree sanumaan jallata sunis. Waan bita ta qophooyse san bitachuu dadhabe maree jallatuu qaba. Birciqqoo babbar silaa ni bareedi jetta shiishaa san hoggaa dadhabe buqqee godhee jaarkaana xuuxuu qaba. Miskiina wallah. Miskiinummaatu yeroo garii nama silaa bishaan akaawee taana waa dhabumaan cinaa tokko rabbi nu sattareedha. Hawaasa oollaa keenya jiruutu hamaadha. Hawaasa rakkoodhaan rabbi qaqqabe malee silaa Israa'il ta'u. Israa'il Itoophiyaa hawaasanii oollaa keenya jira. San jala horiina nuti. Kana Aishaan qajeelfama kennite. Waan isinii dhaama. Ani wanni keessan keessa illee seenu ammoo adaraa. Qaama bareedaa Rabbi isinii uume. Gogaa bareedaa Rabbi isinii uume. Nama kanaaf raabse Rabbiin bifa isaa. Bifa isaa raabseef nama hunda. Bifa Rabbiin bareedduu nuu raabse san harka keenyan irra dalaynee bifa san akka of hin fokkifne qofa isinii dhaamadu. Akka isin hin taane illee hin beeka. Dubrii mataa lafa kakkaaya kumatti. Akka isin hin taane hin beeka. Ammoo guyyaa tokko waan an irra jeekan guyyaa tokko itti dhufuuf teessan. Uf eeggannaan waanuma normal takkatti fayyadadhaa. Kimikaala guyyuu naggaadeen dukkaana hangana ga'u kophatti isinii bante. Guyyuu kana hunda ufumarra jarrabaa yoo deemtan. Yoon amma namoota rakkoo wanni kun itti fide sii lakkaawe dhugaan seetu malee numa agarta duuba. Uf eeggannaa godhaa hamma ta'e illee ta'u. Mee nama doktooraa wajjillee marii godhaa. Akkanuma waan agartan hunda Aayishaan bilaashitti beeka akkana jettu. Rabbi sila Aayishaan waan kana juu baatte anilleen haasa'u waan akkanaa duuba. Akkamittiin hin haasofne dubri kun ilmaan kiyya akka jirutti duuba. Uf eeggataa deema. Waa'uma itti fayyadannu hunda akka daangaan dabarre uf eeggachaa deemuun dirqama ta'a. Dubartii warra Shaam takkaatu Aisha irra seene. Dubri toltutti ajajee hamtu irraa dhoorkuu qaba. Kana haasa'u jirraa qajeellotti hin dogoggorinaatu. Dubartii biyya Shaam takkaatu gaaf tokko Aisha irratti seene. Isin warra kuuraati jetteen kuuraan tun biyya. Dubartii hammaama bakka itti dhiqatan bakka dhiiraa fi dubartiin waliin laaqamanii itti dhiqatan isin warra hammaama san seenuu jetteen duuba biyya san aadan akkasii jiru. Hammaama walii galaa jira bar. Ha namni hulalleen adda adda haa taatu malee namni kun asii waluma keessa yaadu. Ammoo hulaan seenan adda adda. Bakka itti dhiqatan. Bishaan oowwaa haa jedhanii maqaa feete itti baasi. Isin warra sanii sami'tu Rasuulallaahi sallallahu alaihi wasallam. Qajeeloo na dhaggeeffadha hadiisa kana. Ani nabii Rabbiitiin dhagaye jette Aishaan. Ayyumaa imra'atin wada'at thiyaabaha. Dubartii huccuu fi lafa ofirraa keessa mana siitii alatti. Mana siitii alatti, mana jaarsa siitii alatti huccuu ofirraa lafa keessa. Faqad hatakat sitrahaa fiimaa beynahaa wa beyna Allah. Sitrii isii fi Rabbi jidduu jirtu harka fiitin ufirraa fuute jette. Ufirraa mulqite beekaa. Satriin qabdu satriin irraa mulqamte jette. Bakka maqaa ispoortitiin, maqaa bishaan daakutiin, ee dubartii teenya ee miskiina wallah. Maqaa bishaan daakutiin, maqaa ispoortitiin, maqaa maal jedhaniin mana miidhaginaa kana mana qaama namaa tolchine jee namni babbanate kana ni beektaami gowwalee nan godhini. Manneen kana keessa deemanii huccuu tee ofirraa yaaftee warra kana bira fayyadachuu bakka namni bishaan daakutti ispoortiin godha jettee satrii huccuu rabbi si uwwise ofirraa lafa kaa'u dubartiin tun satrii rabbii ofirraa fuute jette Aayishaan nabiin akkana jette sallallahu alaihi wasallam qaceellottu of eegaatu. Kuni waan nuti duulaa jirurraa yabbata. Dhugaadha. Haawwan amma as keessa jiru. Jecha kiyya kana ajaa'ibuun ni mala duba. Kam maaltu jiru wanni kanaa sa sheeyni maal jedha jechuun ni mala duba. Laakiin dubri kun akkas hin jiru duba. Dubri kun ni beeka. Isin dhoyse malee hin gowwoomina. Hin gowwoomina haadha teenya. Yaa haadha teenya. Yaa haadha dubraa hin gowwoomin. Akkas godhuuf ka sagantaa kaayatee taa'us ni jira. Guyyaa eeggata, carraa wayii eegaa jira. Kuni kabajaa dubartii Islaamaa ufirratti eeguu qabu. Uffatasii, satriisii, eenyummaasii. Wanni dubartii Islaama irra dirqama ammas gaddu basarihaa wa hifzu farjihaa. Ija isiidhaa waan Rabbiin laaluu haraam godhe irraa ija gad qabachuu. Qaama fi badirraa eeguu jechuudha. Badii zinaa irraa uf eeguu. Walbu'di an asbaabil wuquu'i fil faahisha waan badiif nama afeeru, waan badiif nama saaxilu itti dhiyaatuu dhabuu jechuudha. Kuni dubartii qofaame. Isinittin haasawutti jiraafi malee isin qofaame. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن dubartii Rabbitti amante naa ajaji itti himi ija isaanii gad haa qabatanii waan Rabbiin laaluu dhoorkerraa haa ija gad qabatanii qaama isaanii haraam irraa haa tiysanii jedhe. Waqul lilmu'miniin yaghudduu min absaarihim wa yahfazuu furuujahum. Dhiiras akkasuma ajajni itti kenname. Bakki kun bakka shamarranii fi dargaggeessi nama Rabbi rahmata godheef malee fatanaa itti kufe ganallee kufuu taa'u ammallee kufaa jiru. Edallee namni kufe ni jira bakka sanatti fatanaa. Kadabi kana. Amma kana rakkoon. Rakkoo badiin dirree baate. Rakkoo namni qaanyii fixate. Namni jaartii isaa harka qabee deemuu fi namni intala namaa harka qabee deemullee waluma qixa ta'e. Namni zigaalu hin jiru humaa. Ee saahiba siiti saahiba siiti jee. Maasha Allah. Ee miskiina wallahi. Ee maasha Allah waa saahiba argatte. Argatte akka gaarii argatte. Jaraan nu dabarsee beek. Jararraa nu dabarte. Ni oomishtan isin. Ni raabsattan. Nuti ni raabsannee beeka. Warra immoo dhalootaaf san qabuu jira. Akkoon isiitis akkasuma turte, haatinis abaabiyyeenis akkas turte. Ee miskiina wallaahi. Maal dalagaa silaa namni abaabiyyeen akkasii, akkoon akkasii, haati akkasii, silaa intalarraa maal eeydaati? Warra sanii balaa nu qaraayse. Akka itti hawaasni bakka itti walitti dhufu akka itti dhufnu wallaalle. Akkamitti dubri keenya mana barnoota irraa qooda fudhata? Akkamitti dubri keenya jaami'aa tanarraa qooda fudhatee akkamii qara? Waraabeeyyii mooraa san guutte dhiiraa fi dubra jidduu. Waraabeessa guyyaadha. Waraabeessillee walii lamatu. Kana intalti naaf dubri kiyyaas namuu gaa ni qaraana. Na miskiina wallahi. Rakkoo kana keessa jirra duuba. Yaa shamarran keenya alallee gowwaan godhinaa, ufillee gowwaan godhinaa. Haadha fi abbaa silaa hanga tokko numa gowwoomsan. Ammoo karaa sobaan dabran galaan nama dhibaa jedhan. Kajeelloo beekaa duuba. Kijibdee karaa kana dabruun ni mala, kijibdee as deebi'uun hin ta'u. Kijibdee faxara nyaatuun ni ta'a, kijibdee laaqana nyaatuun hin ta'u. Du'a dhoysite awwaalcha akkam gootaa jeje namtichi. Ee namticha kana du'e du'a isaa dhoysitee mi awwaalcha hoo kamii dhoysite? Gowwaan ta'idha. Haga muraasa tokko waa dhoysuun numa mala. Rabbiin dhoysan sanillee haadhuma abba dhoysan. Yeroo gabaabduu booda immoo waan dhoysuu hin taanee dhufa. Akkas hin beekaa. Nafala, nasattara, Je'anii khabiira olii gad ori'anii ganda keessaa taacoroon shap wanni godhan sun miskiina wallaahi. Waan saniin nama baasa yoo jette sii fi khabiirri sun illee wajji kuttanii beeku. Khabiira huccuu baqache qoy buusan ganda keessaa. Firaash addaash miskiina wallaahi. Khabiira firaash addaash san firaasha baqaqe qoybu. Khabiira saniitu haqarratti na oofaa jira yoo jette namni dura satrii irraa barbaadan nama osoo hin ta'in Allah. Ka dura qaanfatuu irraa qabnu nama osoo hin ta'in Allah. Ciniinnadha an dubbiin akka jabduu taate nin beeka. Nin beeka gowwaa mi'an. Nin beekaan. Hangam takka amriin an haasawu tun hanga isiin jabaatu an nin beekatu. Ammoo obsa feesi. Ciniinnadhaa. Obsa tuuta sharrii tana. Tuuta shiftaa aadaa ummata irratti shaffatte. Amantii ummata irratti shaffatte. Tuuta shiftaa tana shamarranii fi dargaggeessa shiftaa ta'e kana wajjin deeminaa, wajjin nyaatinaa, wajjin taa'inaa. Kana warri vaayirasii kana koroonaa san irra wayyatu. Ka koroonaa kana facaasee dachii waliin ga'e warra kanatu. Uf eegaa. Ka gaariitti dubri marxifadhu sabrii godhi. Sabrun alaa xaa'atillaah. Sabriin waan Rabbi irratti obsii jabaadhu. Akkas jedhaniin wanni kuni ee miskiina wallaahi. Akkatti himuu xiqqoo natti ulfaatee malee himuu wallaallee beeka. Akkan isin kanatti waj haasa'uu xiqqoo natti ulfaate. Akka abbaa ijoolleetti haasa'uu tokko. Saniin na qaanfachiise malee wallaaleetii miti. Tokko tokko ragaa wajji sii fiduu danda'a. Wanni akka waliigalatti isin himu rakkoo hamtuu hayaa fi kabajaan itti diigamaa jiru. Rakkoo hamtuu aadaan ummataa itti diigamaa jiru. Rakkoo hamtuu amantiin itti diigamaa jiru. Dubraa fi dargaggeessi hayaa dhabaatiin. Rakkoo san keessa jirra. Wanni hunoo jedhanii biyya biroo wal garsiisan. Yeroo gabaabaa booda kunoo numa jaanti. Aalama kana keessa jirra. Aalama kanarraa baanee jiraachuu hin dandeenyu. Haga dandeessanitti obsaa dubra kiyya naa sabbaraatu. Dubartiin muslimaa kanatti ajajamti jechuudha. Wattabarruju qaama ofii qullaa godhanii, qoma qullaa godhanii, miila qullaa godhanii akka Rabbiin dhoorke kanatti bobba'anii galuun akka shari'aa Islaamatti rahmata Rabbi irraa nama fageessa, jannata irraa nama fageessa. Haalli jiru kun haala badiiti. Maqasa nuti hin beeyne saniin itti duulame huccuu dubartii. Miskiina wallahi. Huccuu dubartii duulaa itti godhame. Duulli tokko jala kanaa ol ciratu. Ol oofa. Duulli tokko immoo gubbaa gad oofatu. Isinumaaf galaa mi'oon ijju kun. Ee beekan mataa lafa keessa. Maaliif isin hin galle? Duulli tokko gubbaa kanaa gad ciree haada qaqal'aa tokko deebisatu. Sanis boru ni muranii beek. Sunis ni muramaa beek. Muramaa deema. Tokko jala kanaa ol ciratu. Huccuun kasaaraa tun garamuma deemu jirti. Huccuma silaa satrii namni ju abaayaa yoo takka takka silaa xiqqoo namallee sattara ja'an itti duulame. Magaalarraa bitamee asumatti Taayiwaan kana bakka qal'isutti bakka qal'isu geessan tu. Gowwallee nan godhin tu. Irraa baasanii hanga namittiin sun geessu irratti tolchaniif tu. Abaayaa maali kuni balaa birooti kun. Balaa birooti kun. Namumaan nu garsiise nuti jaluma deemna nuti. Eenyu dura akkas godhee kofoon haarawa kofoo sadii moo afur. Jiinsii tana ijoolleen bittee ammuma gadiin deemtee namticha maqa isaan ciruu geessite. Haarawa. Qaariyaa je'ee asii baasee qaariyaa ni beeytaami? Miskiin. Abbaa keessan sobaa. Haadha sobaa miskiintitti mana teessu tana. Ani immoo na sobuuf qalbitti illee yaadinaa. Qaariyaa tolchee kofoo sadii haarawa amma bitamte maqasatti dhaabanii akka ofii fedhan deebisanii deeman. Duulaa itti godhame. Abaayaa Faransii, abaayaa Jarmanii, maal Jarman abaayaa maal godha? Faransaan abaayaa maal goota? Maaltu sii naqe? Uffata siiti. Nuuf tolchan. Maraka irraa fuudhanii akka saaxi oduma uffannuu akka naman uffannee akka fakkaannu nurra dalagan. Dirqiidha. Jaluma deemna waan goonu hin qabnu. Tabarruja taate dhaggeeffadhaa nabii waan jiru. Khayru nisaa'ikum alwaduudul waluud. Irra caalaan dubartii teessanii ta hortu, ta jaarsa jaalatu, ta jaarsinis jaalatu. Ta jaarsa kabajju, ta jaarsinis kabaju. Irra caalaan dubartii teessanii tana jaatu. Almuwaatiya gaarii ta jaarsa tole jettu. Almuwaasiya ta jaarsa fii booharsitu. Rakkoo irraa ooftu. Gadda yaada irraa ooftu. Irra caalan dubartii teessanii sani ta hortu. Dubartiin da'uu diddu. Shiftaa beeki, shiftaa jiraa beeki. Katabadhu. Nama waluma fuusisaa turre durisi namni hoggaa hanga tokko wajji bule ilmoo argata. Kanuma kanaami. Amma dhiira shiftaa fi dubartii shiftaa dhufe. Ani dawuun fedhu dafeetii jetti isin. Kanuma kanaami. Xiqqoo bashannaneetiin xiqqoo san sii harkaa qaba hanga bashannantu. Umriin tun harka kee jirti. Sii qaba. Nama biroo qaba bar. Bar viizaan sii kennamee jira bar. Baazaboora keetirratti viizaan kee guyyaa ati barartu dhawamee jira bar. Ani dafee da'uun fedhuu yaa. Toolee boo. Duuba yoo. Waa xiqqoo akkana sosossoo'uun fedha. Hayyee dirqama gaa gowwaan kiyya kun akka godhuun qabu. Qaalillee miciyyoon yeroo dura fidan kana nami lakka buluu warra kisheessisaa deema. Sunilleen sirriimi. Marhabaa ja'antu. Achi oofan. Amata 3 fi 2 kana hoggaa achi dhawan yeroo isaan fedhan san ni diddi ilmoon duuba. Wanni isaan asitti dogoggora dalagaa turan kun achi balleessu jira duuba. Yoo ammoo isaatu an ilmoon fedhu jaa. Amma dafee ilmoon fedhu. Khayru nisaa'ikum alwaduud alwaluud. Irra caalan dubartii teessanii ta ilmaan qabdu haadha ilmaanii. Haati ilmaanii akka kabajaa taate ni beektaati. Biyyuma abbaa fedhee haadha mana hin qabne amaanaatti hin kennanii bar. Pirezidaantii biyya warra biyya bulchu san jaarsa maatii hin qabne jaartii maatii hin qabne abadan amaanaa uummataa irraan kaayan ture. Gajalloo gajalloo qoradhu. Nuti immoo seetochi guddaayin keenya hundi miskiina wallah. Nama maatii takka bulchuu dadhabee jaarsa wajji adda ori'eetu waa'ee dubartii haasawa taa'ee. Guyyuun hin ajaa'ibaan. Maal abbaa keetii waa'ee dubartii natti haasoytu. Ufiifuu mana tokko tolchuu dadhabdee ala teessa. Akkami dubartii dirre dhawaadhaa rakkoo siyaasa afaan kamiin haasoytaa'u. Dura maatii qabaadhu teetumaafu. Maatii horadhu, irra jiraachuu dande'i, jaarsa keetis wal ba'adhaa, ilmaan kee wal ba'adhuu dura nu garsiisi. Nama maatiin bulchintu dubartii Dirdhawaa tajaajiluu danda'a. Hin fudhadhu yeroo hundaa'u, na rakkisaa'u. Dubartiin teessan keessaa caaltuun sani. Wa sharru nisaa'ikum. Qajeeloo dhaggeeffadhaa hadiisa kana. Waan amiin amma Dirdhawaa tolchuumi dhibeeytan isin hunditu. Wa sharru nisaa'ikum Irra hamtuun dubartii teeysanii almutabarrijaat, ta qaama isiidhaa waan silaa Rabbiin sattaraa je dirree baaftee yaatu. Sharru nisaa, irra hamtuu dubartiiti. Almutakhayyilaat, ta boontu. Guyyu moodeela, guyyu moodeela wannuma mooda hordofti. Huccuu dire dhawa dura dhab jette fuusisuu qabdi namticha miskiinticha kana funyaan urtee fuusifti. Ta dura lafa dhab jette maal barbaaddi isiin? Uf mul'isuu boona uf tuuluu qofa wanni birootii miti. Sharriin isaa'ii teessaniiti wahunna almunaafiqaat jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Munaafiqatuni laa yadkhulu aljannata minhunna dubartii sanirraa namni jannata seenu hin jiru akka harraageessa. Tokko tokko milikkata qabu yoo akkas taate malee jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hin hordofii warra sana. Waan gaariin seen. Karaa namoonni biroo itti fashale haarawatti gaarii gooteen eegalintu. Warri hundi itti fashale warri karaa kana deeme hundi ni fashalee beek. Karaa itti keessaa ba'uu dhabe. Karaa garii ni seenan ba'uun nama dhibammoo. Biyya kuffaaraa hunda laali waan jiru. Dubartiin haala kana jaalatteen seen akka itti keessaa baatu dhabde. Seestamni biroo tokkollee nuun jiru. Seestama san malee. Duraan dubartii meeshaa godhaniif dhume haalli. Seestama itti waan kana keessaa baatuun agartu yoo biyyuma sanii deemte malee. Kanaaf namoonni gariin shiftoomee dhiira balaaleffatee abaaree karatti illee yoo itti dhufe ijaan arguu jibbee rakkoo rakkoo wal'aanuun hin taatu waan biroo kutan ammas duuba. Ammas hawaa isinitti ni mudu. Akkasi diigee wal fixe alamni kun. Waan gaarii jiran se'in irraa gammadaa sitti hin fakkaatin. Harki irraa ciramee gara deemu wallaalee filmaata dhabee jiruun takkittii tana waan taateef akkasi jira. Odoo hin jaalatin Gaafa duraa immoo kokkoflaa seenee booyellee ba'uun dhibde. Booyallee keessaa ba'uun. Dubartiin hoggaa ilmoo gara fuutu kokkoflaa fuutii jedhan. Gaafa deessu immoo booyaa deessi jedhan. Dhageessee kitaaba kanaa takka. Akkasi seenee warri kun kokkoflaa seenee booyallee ba'uu dadhabe. Nuti immoo haarawatti waan san waan bareedaa seenee karaa mimijjeessine araadaa nuuf fakkaatee maashaallah silixxaanee eenyu gowwoomsuu barbaaddan? Eenyu gowwoomse? Abbaan uf gowwoomsu hamaadhaa beek. Mee kitaaba dubbisaa dubraa miisi dubbisaa kitaaba. Mee dubartiin biyya dhihaa ta islaamoyte maal haasoyte dubbisaa mee. Akkas jee Nabi sallallahu alaihi wasallam, dubartiin islaamaa hijaaba isii bareechitee. Madaafaa bar kun, wanni isinirra jiru kun madaafa, wanni duniyaan dadhabde madaafati ta'ee misaa'ila Raashiyaa fi Kuuriyaa Ameerikaan samirra waliin sodaachisan madaafa kana ta'ee, wanni hirriba isaan dhorke maali ni beektaa? Hijaaba kee kanatu. Hijaaba kee kanaatu biyya guutuu kuffaaraa madaafatti ta'e, misaa'ila ufii tolchan irra kanarra sodaatan. Fedhan sodaatan, fedhan dhiisan, dhaqee hulaatti dhadhawee mana dur isaanii ijaarate ufii kireeffatee, dukkaana isaan dur dalagan ufiitii dalagee, hijaabni ni biraa isaan irra deeman irra deemee oduma ijji isaanii gubattu laali. Awurooppaa kana parsantii meeqaatu muslima? Awurooppaa kana laali, parsantii warra waa qoratu laali, bakka feetee argachuu dandeessa. Ni biraa keenya irratti nama hagooggatee deemu arguu hin dandeenyu jedhanii oduma iyyan dachii rabbii ol ga'e doo. Hijaaba kana qaceelloo jabeessaa. Dubartiin islaamaa haadha abbaa ofii tole jechuu qabdi. Intala haadhaaf qaceeltuudhaa ta'uu qaba. Bakki kun bakka jabaa beeka. Namni haadha fi abbaa qaceeluun irraa bareedu ilmoo hundarraa ni bareeda. Akka dubratti irraa bareedu hin jiru. Dubri haadha fi abbaa mataatti jabaatu. Dubri shiftaa taate irra wanni hamaan jiru. Haadha abbaa keessan tole ja'a. Namni maatii qabdan haganallee horachuu deemtan jaarsa keessan tole ja'a. Jaarsi kuni shifeera. Amma durallee himaatuman ture. Miskiina, taaksii oofa. Kana hoogganaabe. Taaksii manaa tana oofu. Taaksii manaa maatii jechuu kiyya. Kana hoogganaabe. Mee maatii tana namuma taaksii takka keessa jiru godhitu. Eenyu makiinaan tun shifeera malee wayii deemti? Maal jettan? Seestamni makiinaan itti tolfamte shifeerri nama lama ta'uu ni ta'a? Hin ta'u, nama tokko. Izan tokkicha san ati taaksii oofuma jeeni bar, rabbiin hanganumaa bar. Isin hanganuma hinaaftan bar. Taaksii oofi ati. Miciyyoon tun achuma gama duubaa teessee ahaancoo alanfattu. Kana hogganaame. Taaksii oofi jennaan hin ooftu, taaksii jennee marii harka qabna haa oofu. Kana hogganaame. Jaarsa jiruu jireenya keessatti yoo wal dhaga'uun hin jiraan, yoo wal jala deemuun hin jiraan, baatii takka dura piip piip gooneetuma baatii lamaanii hiikka irratti piip goona ammas duuba. Ya miskiina wallaahi. Hiikka irratti piip goona duuba. Kuni jiruu bareedaami. Akka namoonni rabbi kafare, yoo namoonni aadaa hin qabne, yoo namoonni amantii hin qabne jaarsa godhuu fedhu. Akka sanitti jiraanna yoo jenne bultii diigama. Ayyumaa imraate, intala rabbii fitti aman, ta diin fii qabatte, ta jaarsa fii tole jette, hulaa jannataa ta feeten seeni jedhaniin jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Way salphinaa jaarsaaf ajajamuun salphinaa nama xiqqeessaa, nama xiqqeessu. Yoo jaarsi haanaa ajajamuu feete ajajamiif atitu. Jilbaaniin lafarra oofaa yoo feete akkasi akkaataan isaa. Dubartii takka irratti amantii ufii waa tokko wajji amantii dhaadheessuun, amantii laaffisanii laaluun dubartii takka irraa hin barbaachisu. Diin firra eeggachuu qabdi. Zabanni zabana hujiiti, walii gayyaanee jirra. Waan shari'aan faallessitullee hedduu keessa seennee beeka. Akka itti wal'aannu dhabnee afaan haxaawwannee usneetu. Sababaa maqaa hujiitiin, hujii naggadaa haa ta'u, hujii mootummaa haa ta'u, maqaa hujiitiin dubri keenyaa fi dhiirti waliin laaqamte. Dhiirti tun irra hedduun siidhaa nama rabbi rahmata godheef malee, keessaa dhiirti naannawa kana jirtu, naannawa amma maqaa dhayu kana hundi siidhaa al ooltuudha. Al ooltuu ni beektaa? Al ooltuu nama bineensa adamsu, ka bineensa al ooluun, ka bineensa adamsu saniin al oolu. Kuni warra dubra adamsutu, warra dubra al oolu. Kata binaasii himaa kana. Kana wajjin ni nagganna, ni hojjenna jennee salfii seenne rakkoodha. Dhaabaa salfii san hin seeninaa jechuuf waan isin nyaachifnu dhabne. Kana hogganaame. Jiruu walii gad naqame. Waan jedhu wallaale namni. Sheekotillee lafa laalteef irraa uste. Ikhtilaanni hamaan kun, walin laaqamiinsaa fi wali shookkifachuu fi rigachuun hamaan kun amantii namaa diiguudhaaf, hayaa fi kabajaa dubartiirraa fuudhuuf, dhiirarraa fuudhuuf tokkoffaan duraa kanatu. Haa ta'u wagga rakkoon tun nu mudatte kabajaa teenya uf keessatti beekaadha. Haallin an hojjachaa jiru kun hanqina qaba. Rabbilleen hin jaalatu ammoo rakkadhe akka ta'u hin qabu jechuu beekaadha. Haa hojjannu duba. Wajaa'atu ihdaahumaa tamshii ala istihyaa'in. Ayata san ni beeytaniimi? Dubartiin sun dirqamtee beeyladaa laga geessitee obaasuudhaaf rakkatte ijoolleen gaafa Nabi Muusaan bishaan obaaseef sun. Beeyladaa isaanii kophaa hayyisaa turan. Xarafatti qabanii. Maa khaxbukumaa jeen Muusaan ogga ufiifuu hijiraa deemu. Maal taatan joolle jennaan bar nuti obaafachuu hin dandeenyu. Dhiira tana dhiibbachuu ni sodaanna. Bakka obaatuun bakka wan rakkisani. Dhiira tana wajji akkasii wan rakkifnee obaasullee ni sodaanna. Silaa waa laga kanaa hin dhufnu abbaan keenya nama dullacha. Dirqiin laga kana nu fidee hamma ummanni kun obaafatee irraa bahu eeynee hogga isaan deeman obaafannaa jedhan dubri kun. Muusaan obaasefi ijoolleen yeroon galte. Mee deemaa yaamaa jee abbaan. Fajaa'atu ihdaahumaa tamshi ala istihyaa'in. Namticha dhiiraa kana jaarsi nama ergatu hin qabu deemi yaami mucaa san jeeni gurbaa san yaamuudhaaf qaanfataa qaanfataa itti dhufte jedha Rabbiin. Ija mukee mi? Kalkalaw. Ija mukee hin ta'in. Ija mukee Rabbi nama hin taasisin. Qaanfataa dhufte. Ulfinni dubraa, ulfinni dubartii, ulfinni nama hundarraa ni bareeda. Ulfinni dubartii hayaa fi kabajaadha. Dubartiin aalama hayaa fi kabajaa keessaa baanaan wallaahi isin kijiban malee darajaan teessan duruu ija nama hundaa bira gad buute du. Isin soba jarri sun wal sossobiire wal sossobaati beeki kijibaadha jarri sun hundaa. Yerootti dabarsuu ni taati je'eeti malee. Miskiina wallaahi. Amma bakka tan isin hima yoon jee gowwallee ijoollee xixiqqoo tana wajji waan akkasii haasa'uun fedhu. Allah cufa nama afaan mi'aawu. Ee wallaah. Dubartiin ni gowwoomtii hoggaa ja'an, dubartiin ni gowwoomtii, dubri ni gowwoomaa yoggaa ja'an, jaalaltii gowwaadhaa yoggaa ja'an, jaalala kaafiraatu gowwa malee jaalalti islaamaa gowwaa miti. Akkasii katabadhu. Jaalalti gowwaan diin eeggannee dalaynaa bakka hujii hogga mudan. Waa hedduu jira hujii waliin nu fiddu. Waajjira illee seenuu eegalle, baankii illee seenuu eegalle. Namtichi as xarabeeza irra moggaa tanaan taa'u kun warra dubartii al oolu. Ka gamanaan taa'u ati jidduu teessu kun akkasi beeki. Shariifaa sitti hin fakkaatin. Anaa si hima dhaga'i. Shariifaan se'in namticha. Shariifaa sitti hin fakkaatin. Warra illima lafa kaayee dubra illima keessa galchuuf akka sololi'aa ijoolleen hoggaa adarii qabuu deemtu sololi'aa qabuu deemtu illima ijoolleen tolchitu garteemi illima tolchee achi keessatti eegu jira. Guyyuu hojiin inni hojjetu hanga ati illima san keessa dhaabbattu. Sadarkaa takka nuqxaa laa owda bakka irraa deebi'uun hin taane hanga ati tuyxutti. Bakka irraa as deemuun hin taane hamtuu jira beek. Hanga san tuyxu sirra dalaga. Qajeellotti of eegaa deemaa duuba. Gaaf tokko qissaa ajaa'ibaa tokko. Ambaasii dowlaa Usmaaniyyootaa san dur taarika dhageessanii mi dowlaa Usmaaniyyootaa san ambaasii isaatu biyya Ingiliz jira. Warra siyaasaadhaa gurguddaa wajji jira. Kana tokko ka Ingiliz kun sa isin warri bahaa kun warri biyya Arabaa kun dubartii tana ilaa yoom akkana mana ukkaamsitanii? Dubartii mana ukkaamsitan aalamarraa baaftan ilaa yoom rakkoo tana akkanatti itti fuftanii? Jennaan ambaasiin Usmaaniyyootaa kun nama faxina wayiiti duba. Maaliif hulaa irraa hin banne dubartiin tun haa gad oriituu mana? Waan barbaadde hunda haa gootu. Maa dubartii tana azaa gootanii manatti marsitan jennaan maal jeen? Bar dubartiin teenya jaarsa ufii malee nama agarte hundarraa dhaluu hin feetu tanaaf manatti diddee jeen. Masii galee namtichi kun akka ajaa'ibaa namtichi isaan godhe. Namtichi qaanfatee ufumarraa use jedha. Nama argan hundarraa horaa deemuu waan hin feeneef saniif akkana qorrifatanii jeen jaarsa ofii qofarraa dawuu fedhanii. Kabajaa tana eeguu nu barbaachisa. Wanni dubartii irratti dirqamaa ammas bakka shakkii hin dhaabbatin, bakka itti shakkaman hin dhaabbatin. Nama shakkamaa wajjin deemin, nama shakkamaan saahibiin bakka yoo itti mul'atte itti shakkamtullee. Hin dhaabbatin. Irraa uf eegi jedhe. Irra hamaan bakka magaalaadha jedhaniin. Magaalaan tun yaa'ii isiin qabdu Rabbumaa beeka. Bakka gabayaa jedhan tana. Bakkitii takka tana haajaa yoo gabaate, haajaa tee bayii gale. Dubartiin takka hogga mana siitii baate, sheeyxaanni taakkoo jala kaayee ol fuudha jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ol dhiibaa bar, ta gabaabbattellee ol dhiibatu. Kanuma kalaami badiidhaaf isii saaxilaa jaa, badiif saaxil isii baasa. Tanaafuu haajaa baatee haa gartu. Dubartii wallaajaa harraajaa jedhanii jirti. Atawadhu qajeellotti. Amala ofitti hin godhinaa, dubra kiyya. Mana haadhaa fi abbaa keessan yeroo barnootaa deemtan baradhaa. Barnoota hogga galtan gandarra deemuuf hin barsiisinaa. Nama jala deemee hogga heerumanillee wanni kun nama hojii heerumatu. Miskiina wallaahi. Namticha itti heerumte immoo akka haadha teetii siin ta'utu. Wallaaja harraajaa jedhaniin dubartii seentuu baatuu jechuudha. Mixaaxuma oowwaadhaan gad taa'uu hin dandeessu mana. Namuma mixaaxa oowwaa jala kaa'e. Ee miskiina wallaahi. Amalli kun yoo isin wajji guddate, dubra kanatti naasa'u jira, sila haawwan kiyya imaama dhawanii jiranii kara akka ta'etu dhawan isaanii ijoollee akka nama mixaaxa oowwaa jala kaa'ee manuma gad taa'uu tan dandeenye. Waliin deemu bahu deemu, haajaan qabatamaan akkasii isin jirtu. A'aa, kun barbaachisaa miti. Waqarna fi buyuutikunna walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyyati al'uulaa. Haajadhaf magaalaa ni dhayna, waan haajamne haajaa baana, mana deebina. Deemsa manaa gabbaane kana deemsa maal jedhaniini sa'aa fixuudha. Deemsa inninuu akkaatummaan isaatu waan biroo nama agarsiisu. Kan akkana inni biraa kanarra olii gad of eeguu nama barbaachisa. Yoggaa manaa baatu dubartiin takka adaba Islaamaa eeggatuu qabdi, waan urgaa'u dibattee manaa bahuu hin qabdu. Hedduu kuffaarri shittoo irra itti qaalii jedhan Dubaay irraa fidanii kana wakkalaame yeroo waan san ufi godhan, yeroo alaa gabbayan dubartii kuffaaraati. Yoo waa'u dubartii shari'aa Nabi Muhammaditti hin amaniin. Wanni urgaa'u bakka tolfameef qaba. Ni beeytan, beekaa akkana godhatan. Bakka qaba. Garii yeroo qaballee. Namuma miskiina ala jiru kanaa wareersuuf, ee miskiina wallaahi. Waan biroollee dhabu, waan urgaa'u san fuularra baasanii akka wareeru godhuuf. Maaliif akkana dalayna? Maaliif miskiinticha san akkas godha? Haa dalagu namtichi sun, haa dalagatu nagaan. Maa hiraarsan itti dhaqanii bakka waa bitanitti? Nagaan taa'ee waa gurgurataa jira. Maaliif qalbii isaa rarraasanii hin jee? Waa urgeeffatanii axira godhatanii manaa bahuun shari'aa Islaamatti dhoorka. Hattaa masgiidumalleetu. Masgiidalleetu. Masgiidni yeroo garii waan abbaan soban ta'ee baraan ni beekaa baraan. Ijoollee abbaan taraawiha jirti je'ee eegu. Ta isiin ammoo hijaaba feestaala keessee bakka tana jirtu nu bakka akkanaa tana. Gandi kun bara ala kanaan bakka namni hundi dhufu ni beektaami. Bakka akkanaa turteetu mogga assalaamu alaikum jedhan fiigaa dhufteetuma mana seenti. Ah, aboo, taraawinni har'aa numa nama dadhabsiise. Ee miskiina, yaa haadha tana, ee miskiina. Ee miskiina. Baroowwi nu fixee nutti dheeresse, boo mucaan sun fanni dheeresse. Aboo, ka boodarraa sun ni dheeresse jedhe. Rakaa tokko salaan deebi'e. Nama gowwoomsitan barbaada. Miskiina tana gowwoomsa, haadha fi abbaa kana, miskiina intalti salaata tokko akka hin gootu. Taraawiha. Taraawihuma isiin salaat. Miskiina walla. Yaa ijoollee. Wal sossobiina, wal sossobaat. Ulaa'ika hum badiisaati. Bara waan arganiif jira manaa masee ta'e. Bara waan arganiif bara. Waanuman beekuun himaa bar. Waan hin jirre malee godhan himaa usla. Tanallee ni beeynaa, nu beekaa. Uma usne malee ni beeynaa, waa hedduu beeynallee xiqqoo nu beekaa bee. Hogga san xiqqoo wal kabajuun ni mala. Dubartiin waa urgeeffattee manaa ba'uu hin qabdu. Hijaabni wanni godhameef ufiin sattaruuf, satriif, kabajaaf, ulfinaaf. Ayyumaa imra'atin, intaluma fedhee haa ta'u, waan urgaa'u godhattee ummata dhiiraa dura baate shurufkaa san isaan garsiisuuf. Bar wanni godhan amma nama garsiisuuf godhamaa beeka. Haajaf hin seenati. Nama garsiisuuf ka godhamu amma. Zamana waa garsiisan mudanne. Namni waa garii dhoyfatu zamana dirree baasan mudan. Yoo suuraan takka xiqqoo sii bareeddee sii baate. Dirqama Facebook irra kaa'uu qabda suuraa sana. Akkasii bar aalama kashfii jechuudha. Ilmoo har'a deeyse dirqama Facebook irra kaa'uu qabda mucaa siidha. Mee mucaan kee kun dhalatu duniyaan maal maal isii godha, maal irra kaatti duniyaan? Mee ati dhaluu, ati da'uu kee maal gooti duniyaan? Mee mucaa amma garaa gabbu har'a ilmoon naa dhalate jedhanii Facebookumarra agarra nuti duuba. Baga Rabbi nagaan sii kenne hin jenne, ufumarraa usne duuba. Akkana garaa miskiina. Baga Rabbi nagaan sii kenne hin jenne, numa jallifne afaan wallaalee. Namni ilmoonuma guddifata har'an dayee je'ee Facebook irra kaa'u. Gurbaan doofaan kunis har'a ilmoon naa dhalate, dubraan naa dhalate je'ee kaa'u, inni kunis isaa fi jaartii tokkuma wal isaan hundinuu. Zamana waan qaban hunda qilleensarra kaayan. Zamana san keessa jirra duuba. Hedduu hamaadha beeku. Wanni durri silaa nuti dhoysinu kabaja jennu hundi saaxil baate. Intalti akkasitti waan urgaa'u godhattee dhiira dura baate, foolee san, shurufkaa san agarsiisuudhaaf, Nabiin maal jee sallallahu alaihi wasallam? Zinaa gootee ja'amtii jeetu. Fahiya zaaniyatun, fahiya zaaniya. Maaliif? Waan kanaatu muqaddimaa badiiti duuba. Wanni ni'imaa Rabbi namaa kenne uffatanii itti fayyadata namni. Ni'imaa Rabbi namaa kenne nama agarsiisu. Rifeensa bareedaa Rabbi namaa kenne. Rifeensa bareedaa kana ukkaamsitee deemtaani, ah way silaa kiyyatee akkana waa karaami. Ee shuuf laa sheeyxaantiti. Sheeyxaantiti. Hoggaa dubrii keenya ijoollee haakima geessu. Yoo haa'uun bakka kittibaat jedhan. Bakka dirqii waliin nama fiddu dubruma qofaa jira. Yoggaa niqaaba, ah Sayidaa, ni bareeda fuulli kee. Maaliif uwwiftee deemta? Ee miskiin. Oduu silaa kiyyatee jedhan. Nin dhaadheessa jechuu qilleensa irratti. Dhaadheessiif sii kennee Rabbiin. Warri kun ka oollaa keenya jiru. Hogguma ganama manaa ba'uu daawwitii dura hoggu 50 dhaabbatee, niyyaan inni innamal a'maalu binniyyaat manaa ittiin bahe akka dhiirti isaan lakkaftu barbaadee manaa dhufe duuba. Akkasi beek, waan gaariin seeyin. Yoo lakkafamuu dhabee galee, min godalabbin. Nam tokko nan dubbifne, maaltu natti hanqate jedhanii deebi'anii daawwitiin ilaalan ammas. Maaltu narraa hanqate? Nam tokko odoo nan lakkafin hin galee, lakkafamuu qabda. Ee miskiina wallaahi. Tana amma silixaaneen teessa. Tanaata nuti irraa qaraanu. Akkamitti odoo namni hin dubbisin galee lolanii balaa buusanii taa'an firraa duuba. Borus ni bayan ammas. Umrilee Rabbi isaan hin milkeessin. Xawaafanii haa galani. Namallee Rabbi isaan haa dhoorku. Namni hogga uf rakishees ni rakishoom. Rabbiin qaalii godhee isin uume. Qaalummina san rakishees. Namni baatirii ibsee maal barbaadaa jira beektaa? Mee si himuu waan barbaadaa jiran dhiirti. Ani bar nama guddisuu bar, dargaggeessan guddisa, nama leenjisu, nama qaraa'isu bar. Irra yaadni guddaan dargaggeessaa ufillee fashalaa haa ta'u, intala kabajaa qabdu barbaadata. Waan si ajaa'ibsu. Ufiifuu bakka isaa namaan teetifuu zeeroo jirta. Dura ufii zeeroo tanarraa ol siqi. Dura teetii bakka kuftirraa ka'i. San booda nama nagayaa barbaadi malee akkana zeeroo kanaan maal barbaaddaa hin jaanne. Naman qaraa isaa beeka. Naman guddisaa beeka. Kabajaa qabdan. Baatiriin isin barbaadamaa jira. Barbaadamaa jirtan. Namni barbaadamaa jiru yoo karatti nama afaan dhufe garuu garaafi isumaa asiin gad fiigu garti akka gara qabne, a'uuzu billah, aboo tana Rabbi nagaa haa godhu mayta, aboo dogoggoreetiin ka'e, Rabbumaan na baasi jedha. Qaalawaa ta'a, anaa baay'ilama isinii seena. Yoo mana cufattanii amata 5 teessan nama jalaan baatan, isinii dhufu jiran, barbaadu jiran. Li'annuu warra bar halkanii guyyaa xaaruu jiru jira, hin baatu jalaa. Zabana ufiin uf goggodhanii jaarsa barbaaddatan. Ee miskiina wallahi. Chaayinaan kaampaaniin takka warra jaarsa dhabe. Jaarsa maal qabanii himi duraanuu? Aayyoo guddoon isin qabdu, akkoon isin qabdu, haatin isin qabdu, jaarsa maaltu jira duraanuu? Jaarsi hin jiru. Bultii argachuu feena jennaan kaampaaniin dubartii 50 naamunaa waliif fiddee koorsii kenniteef. Akka itti dhiira harkisan, akka itti nama dubbisan koorsii itti kennanii, dubartiin 50ni akkasii jaarsa al ooltee jaarsa argatte jedhan. Leenjiidhaan koorsiin kenname. Miskiina wallahi. Warri uf rakishees bultii barbaadee dhabe. Warri kabajaan ta'e bultiin manatti itti dhufte. Katabadhu naa siima. Kabajaa tana qabaa deemaa, dhiifamallee naa godhaa. Akkasi intala takka Abi Hureyratti dhufe, masgida irraa deemti. Yoggaa Abi Hureyraa bira dabartu, Abi Hureyraan foolee shurufkaa axiraa arge. Yaa gabrittii Rabbii, eessaa deemaa jirta? Masgida irraa deemaa jirta? Ee, masgidaan deemaa jira. Masgidumaaf akkatti urgeeffatte? Ee, masgidaaf. Akki gootu gaa ani nabii Rabbiitiin dhageesse sallallahu alaihi wasallam ka ji'u: laa tuqbalu salaatun limra'atin taxayyabat. Salaanni intala takka ta waan urgaa'u godhattee masgida dhaqxe, salaanni siin qeebalamu nabii ji'uun dhagaye. Deemii mana keetti deebi'ii firraa dhiqi, hanga akka nama janaabdaa dhiqatutti dhiqattutti salaanni siin qeebalamu jedhee, mana galee firraa dhiqi jeen. Masii galee yeroo bakka walgahii namaa dhufu, yeroo alatti gabbaanu, yeroo magaalatti baanu, kabajaa qabna nuti. Kabajaa itti deemnu qabna. Waan uffannuu fi adeemsi keenyaa fi wanni dibannuu fi wanni hundi adabaa fi naamusa eeggatu qabdi. Nabiin akki jiru sallallahu alaihi wasallam: ayyumaa imra'atin asaabat bakuuran. Bakuuran uma beektanii? Amma warri Dirre Dhawa bakuura fassaruuf barbaachisa. Kana fakkaata. Intalti bakuura tuyte, falaa tashhad ma'anaa al-ishaa'a, salaata ishaa'ii akka nu wajjin dhufne je nabi sallallahu alaihi wasallam. Intalti bakuura, bakuurri alatti hin ba'uufi mi'a tolfameef. Ni beeyta waan tolfameef. Ana amma kana sharhii isinii godhuu hin danda'u, dalagaatii yaame. Intalti bakuuratti fayyadan ishaa'ii akka nu wajjin dhufne je salaata nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuni adaba nuti eeggatuu qabnu, walillee himuu qabnu. Intala muslimaa takka irra dirqamni maas allaa takhda'a bilqawli, hogga bittu, hogga kennitu, hogga fudhattu, hogga dhaamsa dabarsitu, akka Rabbiin isii uume sagalee olii gad micciiran, sagalee cubbuusan kana kanaami sagalee cubbuu.